gatee miidhameera. Rifeensi isaas irraa miidhameera. Walumaa galatti abdiirra kaga'e miidhaanii waan darara lubbuu isaa fidu fayyaa. Abdiin fayyaa yaalamaa jira. Kilaraandiin hospitaala odoonni kutaa doktoraan seenii namni bira ga'ee bira ture bakka adagaa utuu inni jiru booda Dr. Rob Bolteensisan gulkoosii waan argatti fudhanii bakka ammas hin baha jennaan irraa ba'ee inshallah hin fayyaa tokkoffaa du'aa godhaa fi lammaffaa yoo tarii wanni nurraa barbaachisu nutti himame hin godhama jechuu abdii qabna. Sadaffaa dhimmichi dhimma jibbaa amantii yookaan waa biraa yoo waan bifa kana of keessaa qabu wanti inni fakkaatu nutu abdiin amantii biraa keessaa dhufee baay'ee dhiibbaa uumaayira. Uummata muslimaa deeggaree obboleessa isaa addisuu dabalatee namoota gurguddaa hedduu gara islaaminaatti fidee warra kaan immoo akka jarri islaamummaadhaan amantii islaamaatiin jecha hamaan jenne baay'ee nurraa qolate mucaanii fayyaa qabaa diinii isaa keessatti waa qara'uu dhabuun barachuu dhabuun isaa immoo warri keenyaayyuu warri Mahammadii fi Ahmadiyyuu warri maqaa islaamaatiin dhalannee guddateeyyuu kan hin baranne hedduu jira waan ta'eef ammallee waan baranne malee mucaan jabaadha gaariidha. Haa ta'u yoonni kufate yoonni waa mucaate illee kufate yoo qoreensa waraante illee sammuu keenyaan diinadhahe diinan miidhe waan jedhu siluma qabnaaf dabnee akkasitti kannee haqiiqaan jiru agarsokkeen tokko haga ta'e miidhameera. ስለ ወንድማችን አብዲ ብዙ ነገራቶች ፖስት እየተደረጉ ስለሆነ ሙስሊም ወንድሞች ተረጋጉ ኢንሻአላህ ያለውን ነገር ትንሽ ላካፍላችሁ። አንደኛ ከእምነት ጋር መያያዝ አይደለም። ሁለተኛ የተደፋበት ነገር ደግሞ አሲድ ሳይሆን ዘይት ነው፣ የሞቀ ዘይት ነው የተደፋበት። ስለዚህ ይህን ያደረገ ድርጊት ደግሞ በቁጥጥር ስር ውሏል። እንደ ገሬ ሻሃዳ ደውለን ከሱ ጋር ያሉ ሰዎች ጋር ደውለን ነገራቶቹን ልናጣራ ሞክረናል። ያሉትን ቀሪዎች ደግሞ ምን እንደሆነ ቀስ ብለን እናንተ እናሳውቃችኋለን። ያም ሆኖ ግን አሁን ይህ ነገር ያደረገው አካል ከጀርባው ምን አለ የሚለው ነገር ደግሞ እንግዲህ ህግ አጣርቶ እኛም ደግሞ ያለውን ነገር አጣርተን ወደ እናንተ እናደርስ ይሆናል። እስከዛ ግን አንዱ እምነት ከሌላ እምነት ጋር እንዳይጋጭ እንድትረጋጉ በዚሁ መልእክት ላስተላልፍ ፈልጋለሁ። የማይሆን ነገር ፖስት አድርጋችሁ ከሆነ ያ ፖስታችሁን እንድታነሱ በአላህ ስም ጠይቃችኋለሁ። ከበጀሙታ ተፈብሎ ወንኬኛ ሙስሊሞታ ዋኑ በለሰከኛ አብዲ ዋይ አመንቲዳ ወልቀበቱ ሚቲ ድንገት ወንተ ከነ ከራወቴ ነምልሱን ቶአኖ ሴራ ጀላ ኦሌራ ዋንቴፍ akka garee shahaadaatti akka bilbilee waan kana adda baafachuu yaalletti jechuudha. Waan kun waan amantii faana wal qabatu miti. Garuu namni kana godhe maaltu duuba isaa jira waan jedhu qorannoo seeraa jala seenteetu waan ta'eef jaratu waan kana beeksisuu qaba waan ta'eef obsa akka gootan isin beeksisuu barbaada gamanumaani. Namni kun qaama amantaa kiristaanaa osoo hin taane musliimumarraa waan kun irratti raawwatame. Garuu maaliif akka jedhu immoo maaltu duubarraan akka jiru adda baafannee isiniif amma ibsa goonutti waan hin taane poostii gootan yoo ta'e amantaaf amantaan akka walitti hin buune namaaf namni akka waliin dhabne waan poostii gootan akka irraa kaastan gamanumaan isin beeksisuu barbaada. Wassalaamu alaykum ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ገለቶ ስለ ወንድማችን አብዲ ብዙ ነገራቶች ፖስት እየተደረጉ ስለሜራ wantansi kadhadhu yaa rabbi hundarraa erganaa kennite hin fudhateenarraa hamma lubbuttiin koo jirtu duniyaarra itti wali adajiifna waan khayrii taaterra yaa rabbi nummaysee nakkee faqiiqarra yaate nuu gargaaran maluunuma tolaan asiidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. wantansi kadhadhu yaa rabbi hundarraa erganaa kennite hin fudhateenarraa hamma lubbuttiin koo jirtu duniyaarra itti wali adajiifna waan khayrii taaterra yaa rabbi nummaysee nakkee faqiiqarra yaate nuu gargaaran maluunuma tolaan asiidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. wantansi kadhadhu yaa rabbi hundarraa erganaa kennite hin fudhateenarraa hamma lubbuttiin koo jirtu duniyaarra itti wali adajiifna waan khayrii taaterra yaa rabbi nummaysee nakkee faqiiqarra yaate nuu gargaaran maluunuma tolaan asiidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa.